Hangafoota oduu giddugalli tajaajila iddoo tokkoo masoob magaalaa Bahar Daar hojimaata si'ataa hojiirra oolchuun hojimaata badaa hambisuusaa tajaajilamtoonni magaalattii beeksisan. Itoophiyaa keessatti dhaabbilee mootummaa naannolee gara hojimaata dijitaalaatti seenuun qulqullinaa fi saffisa tajaajila mootummaa fooyyessuuf gahee olaanaa taphachaa jiraachuun ibsame. Harka fuunee ashamaa akkam jirtu kabajamtootaaf jaallatamtoota hordoftoota keenya Amaaraa Miidiyaa Koorporeeshin Amiikoo Hibir kutaa qophii afaan Oromoo irraa oduulee keenya har'aa qabannee isiniif dhiyaanne irraa oduulee kanneen wajjin Surraa Iddoo isaati. Oduulee keenya har'aas kan eegallu oduulee gaggabaaboodhaanii mandaraa margaa waan qindeeffate hordofnee walitti deebinu. እኛ ኢትዮጵያውያን ከራሳችን አልፎ ለዓለም ማህበረሰብ ውህደትና ልማት መሰረት የሆኑ ጥንታዊ አገር በቀል እሴቶች ባለቤት ነን። ኢጃርሲ ስርና ዲሞክራሲ ከን ዱጎሙ ጭሚና ዳብሌ ቆፋን ኦሶ እንታኔ ህርማና ለሚሌ ደበለተ ጀቹን ፕሬዝዳንቲን ፌዴሪ ታዬ አጽቀሥላሴ ዱበተን ማኒ መሬ ዳብሌ ሐዋሳ ሲቪል ኢትዮጵያ ሰገንታ ቃሞሌ ፊለኖ ወሊ ገለቶርፈ ፋሚል ኬሱ ኬሰtti qooda qaban galateeffachuu fi beekamtii kennuu gaggeesseera. Saganticha irratti kan argaman Pirezidaantii Taayyeen ijaarsi sirna dimookiraasii kan dhugoomu cimina dhaabbilee qofaan osoo hin taane hirmaannaa cimaa lammiilee dabalata jedhaniiru. Abdiin Itoophiyaa haala siyaasa qaroome keessatti dagaaga jechuun kaasanii lammiileen Itoophiyaa filannoo baranaa milkeessuu keessatti gahee olaanaa baachuu eeraniiru. Afayyaa'in mana maree bakka bu'oota uummataa obbo Taaggasee Caafoo, itti aanaa ministeera muummee obbo Tamasgeen Xurunaa, aangawoonni olaanoo, waldaaleen siivilii, ፓርቲሌን ሲያሳፊ ቆደ ፍደቶን ንብሮ ተገንቲቻ ረቲ አርገማኒሩ ሂደቱን በቅርበት በመከታተልና ዓለም አቀፋዊ ምልከታችሁን በማጋራት አጋርነታችሁን ላሳያችሁ ለአፍሪካ ህብረት ለኢጋድና ለዲፕሎማቲክ ማህበረሰቡ አባላት ከፍ ያለ ምስጋናዬን ለማቅረብ እወዳለሁ። ዳር ከተማ እንደሚታወቀው ከፍተኛ የሆነ የቱሪዝም የግብርና እና የተለያዩ ዘርፎች እንቅስቃሴ የሚደረግበት ከተማ ነው። በዚህ ውስጥ ደግሞ ወጣቱ ከቱሪዝም ዘርፉ ከፍተኛ ተጠቃሚ ነው። ስለዚህ ወጣቱ ከቱሪዝም ዘርፉ ከፍተኛ ተጠቃሚነቱን የሚያረጋግጠው ሰላም ሲከበር ነውና ወጣቱ ለሰላም ከፍተኛ የሆነ ፍላጎትም አለው። ሰላሙንም በማስጠበቅ የበኩሉን ሚና ይጫወታል። ደርገጎኒ ነገኛ ፊ ሚሶማ ኡመታፍ ፋጀን ቡረ ቢየቲት ጀቹን ቡልቻን ኦላና ናኖ አማራ አረጋ ከበዳ ይብሰን Bulchaan olaanaa naannoo Amaaraa Araggaa Kabbadaa haala waqtaawaa misoomaa fi nageenyaa irratti magaala Bahar Daaritti dargaggoota waliin marii taasisanii jiru. Bulchaa olaanaan kun akka jedhanitti hirmaannaan dargaggoonni gama hundaan biyya utubuu irratti gahee olaanaa qabu jedhaniiru. Filannoo waliigala torbaffaa kan nageenyi isaa eegame kan iftoominaa fi dimokiraatawaa akka ta'uuf dargaggoonni shoora olaanaa taphachaa akka turanis yaadachiisaniiru. Obbo Araggaan dargaggoonni nageenyaa fi misooma uummataaf ifaajan bu'uura biyyaatii jedhaniiru. ስራ ፈላጊ ወጣቶችን በደንብ መለየት ያስፈልጋል። መዝግቦ መያዝ ያስፈልጋል። እስከ ትምህርት ዝግጅታቸው መስራት እስከሚፈልጉ ድረስ ለይቶ መያዝ ያስፈልጋል። የተለየው ጸጋ ጋር ደግሞ የሚያስፈልገው መንግስታዊ ድጋፍ ማድረግ ያስፈልጋል። በተቻለው መጠን ማለት ነው። የፋይናንስ ድጋፍ፣ የመሬት አቅርቦት ድጋፍ፣ የሼድ ድጋፍ፣ የስልጠና ድጋፍ ማድረግ ይገባል። Magaalaa Kamiseetti tajaajilli yaala rifeensa ijaa gara keessaatti dacha'uu bilisaan kennamaa jira. Qajeelchi fayyaa bulchiinsa sablammii Oromoo dhaabbata idil addunyaa Carter Center waliin ta'uun hawaasa dhukkuba kanaan qabamaniif tajaajila yaala baqsanii yaaluu qolaa ijaa kennaa jira. Itti aantuun hooggantuu qajeelcha fayyaa bulchiinsa sablammii Oromoo aadde Anshaa Maammed akka jedhanichi magaalicha keessatti namoota rakkoo rifeensa ijaa gara keessaa dacha'uu qaban manaa manatti deemuun sakatta'insa gaggeeffameen namoonni 533 ol adda baafamaniiru. Yaalicha buufata fayyaa bilisaan kennamaa jiraachuus ibsaniiru. Itti dabaluun yaalicha bifa duulaatiin kan gaggeeffamu waan ta'eef namoonni qorannoodhaan adda baafaman gara iddoo yaala qophaa'etti dhufuun yaala akka fudhatan waamicha dhiyeessaniiru. Tajaajilli yaala qindaa'aa rifeensaa ijaa kun guyyoota walitti fufanii 4 buufata fayyaa bulchiinsa magaalichaa keessatti kan kennamu yoo ta'u fayyadamtoonni tajaajilichaa mootummaan gochaa kana cimsee itti fufuu akka qabu yaada kennaniiru.
የስራ ላይ ልምምዳቸውን በተገቢው ሁኔታ ላጠናቀቁ ወጣቶች ቋሚ የስራ ዕድል በመፍጠር የዚህ ፕሮግራም ዋነኛ መዳረሻ ግብ በመሆኑ በዚሁ ላይ ከወዲሁ ዝግጅት እንድታደርጉ በጥብቅ አሳስባለሁ። Ministeerri hojii fi ogummaa sagantaa ga'umsaa jedhamuun dargaggoota 100,000 carraa hojiin fayyadamoo taasisuu ifoomseera. Ministeerichi hanqina carraa hojii dargaggoota furuuf baankii addunyaa waliin qindoomina sagantaa biqaati jedhamu kan hundeesse yoo ta'u, sagantaa leenjiin carraa dargaggootaa kun magaalota 11 keessatti hojjetamaa ture jira. Wayita ammaas carraa hojii kana gara magaalota 16tti babal'isuun dargaggoota 100,000 dabalataan fayyadamoo saganticha taasisuuf ta'uun eerameera. Sagantichi deeggarsa doolaara miliyoona 52 baankii addunyaarraa argameen waggoota lamaan dhufaniif kan hojiirra oolu yoo ta'u, dargaggoonni umuriin isaanii waggaa 18-29 gidduu jiran fayyadamoo ta'uu jedhameera. Sagantaa eegalchiisa irratti ministeer deetaan ministeera hojii fi ogummaa Salamoon Sookaa dabalatee hooggantoonni olaanoo biiroo hojii fi ogummaa naannolee argamaniiru. በስራ ዓለም ብቁ የሆኑ ወጣቶችን ለማፍራት በትኩረት መስራት ይጠበቅባቸዋል። 2030 ፕላን ጀምሮ ኢትዮ ኮደርስ ብሎ ሚሊዮን ኮደሮች ዴቨሎፕ ማድረግ ጀምሮ በነበረው ሙቭመንት ለኛ በነበረ እንቅስቃሴ ትልቅ ሰፖርት ነበረ። xiyyeeffannoon Itoophiyaan dijitaalaayizeeshiniif kennite dandeettii dorgommii keenya addunyaa irratti dabalaa jira jechuun barattoonni dorgommii xumura ICT Huwaawii addunyaa irratti damee kalaqaa irratti injifatan ibsan. Tarsiimoo dijitaala Itoophiyaa 2030 waggoota 5 dhufanii keessatti tajaajila neetwoorkii 5G guutummaatti dhaqqabamaa gochuu waraqaa eenyummaa dijitaalaa babal'isuu akkasumas lammiilee dandeettii dijitaalaatiin gabbisuu irratti xiyyeeffateera. Milkaa'ina tarsiimoo sagantaalee dandeessisan keessaa tokko kan ta'an sagantaa Itoo Kooders miliyoona 5 dandeettii humna namaa ijaaruun biyyattii fayyadamummaa teekinooloojii irraa gara teekinooloojii uumuutti ceesisuu keessatti shoora olaanaa qaba. Xiyyeeffannoon Itoophiyaa dijitaalaayizeeshiniif kennite hojii isaanii guddisuuf shoora olaanaa akka qabu eeruun barattoonni kunneen leenjii kooders miliyoona 5 beekumsa dijitaalaa guddisuu keessatti gumaacha akka qabus dubbataniiru. Qabanneetti dabarra. Qormaata naannoo fi biyyaalessaaf qophii gahaan taasifamaa turuu qajeelchi barnootaa bulchiinsa sablammii Oromoo ibse. Ibsa kominikeeshiniin qajeelcha bulchiinsa sablammii Oromoo nuuf erge daawwanne walitti deebinu. Adii Tafarraan Jaamaatti gaafatamaa qajeelcha barnootaa godina saba Oromooti. Qormaata naannoo fi biyyoolessaa bara 2018 qoruudhaaf hojii qophii duraa hedduu hojjetaati kan turre. Hojiin hojjetaa turre inni jalqabaa hojii barataan beekumsaan xiinsammuudhaan gahee qormaataaf akka dhiyaatu gochuutti hojjetaa kan turre. Isa saniif barataa keenya tuutoriyaalii garaagaraa kennuudhaan hedduu deeggaraati kan turre. Dabalataan ammoo workishitii garaagaraa qopheessuudhaan gaafilee kana dura qormaata biyyoolessaa qormaata naannoo irratti bahaa turan irra deebi'anii akka hojjetan hojii shaakalsiisuu hedduu hojjetaati kan turre. Dabalataanis hojii xiinsammuu isaanii guddisuu ijaaruu haala addaatiin hojjetaati kan turre. Kanaaf almost yeroo ammaa kanatti hojii qophii barattoota qopheessuu keenya hedduusaa gara xumuraatti geenye barattoonni keenya amma qormaataaf akka qophaa'an guutumaa guututti haalli itti goone jira. Kanaaf hojii ammaa hojjenneen bu'aan gaariin akka dhufes madaallii godhaa turreen qormaata kennaa turreen bu'aan gaariin jijjiiramni gaariin barattoota keenya irra akka jiran modeela qormaata modeelaa keenyanis adda baasuudhaaf yaallee jirra. Wantoota hafan tokko immoo ammas yeroo hafe kana keessatti wiirtuu tumsaa akka ta'an gochuudhaaf yaaliin godhamaati kan jiru. Bifa kanaan bara kana gaafnee qophii gaarii goonee jirra. Akka godinatti qophii gaarii goonee jirra yaada jiru qabna. Isa kanaanis ammoo qophiin goone kun barattoonni aadaa walirraa waraabuu akka hin jiraanne, korrojaan akka hin jiraanne, dabalataanis ammoo ofitti amanummaa, miira ofitti amanummaa qabatanii qormaata isaanii tasgabbaa'anii haala hojjetan kan uumu akka ta'e hubachuun danda'amee jira. Hojii ammaa hojjetaa turre irraani. Kanaaf akka waliigalatti hojii barattoota qopheessuu keessatti isaan kan hojjennee jirra. Akka waliigalatti bara kana akka godinatti kutaa 6ffaa barattoota 10,000 olii qormaatanii qorra.
kutaa 8ffaa immoo barattoota 6,100 ol ni qoramu. Kutaa 12ffaa barattoota 1,200 oli ni qorsiifna. Akka waliigalatti qormaata naannoo fi qormaata biyyoolessaa irratti barattoota 18,000 oli akka godina keenyatti qormaata irra ni taa'u yaada jiru kan qabnu. Isa kana milkeessuuf gaamma hojii qophii duraa qormaatati hojjetaatii kan jirru. Qormaanni keenya qophiin amma ammaa goone akka milkaa'u adeemsi qormaatichaa naga qabeessa akka ta'u akka milkaa'u hojii qophii duraa hojii qormaataa raawwattoota qormaataa wajjin hojiin hedduun hojjetamaati kan jiru. Giddugalli tajaajila iddoo tokkoo Masoob magaalaa Bahar Dar hojimaata siyaasaa hojiirra oolchuun hojimaata badaa hambisuu isaa tajaajilamtoonni magaalatti beeksisan Mirataan Mallasee haalattaan qindeesseetti. Dhaqqabamummaan tajaajilaa giddugalaa iddoo tokkoo Masoob kun manneen hojii mootummaa keessatti rakkoolee bulchiinsa gaarii kanaan dura mul'achaa turan hiikuu dandeessisaa jedhan. Fayyadamtoonni yaada isaanii akka kennanitti tajaajilichi kusaa fi qabiinsa hordofuudhaan hojimaata badaa hambisuu danda'eera. Tajaajiltoota yaada kennan keessaa tokko kan ta'an obbo Taqabbaa Mulugeetaan akka jedhanitti hojimaatni si'aataan giddugalaa Masoob kun deddeebi'ii fi rakkoo kanaan dura tajaajilamtoota mudachaa ture guutumatti kan hambiseedha jedhan. Obbo Taqabbaa Mulugeetaan tajaajila maqaa jijjiiramaa abbaa qabeenyummaa argachuuf dhufanii dhimma isaanii daqiiqaa keessatti guutumatti xumurachuu danda'u isaanii ibsaniiru. Hojimaanni haaraan kun kanaan dura dhimma tokko raawwachiisuuf gara manneen hojii adda addaa deddeebi'uudhaan rakkinaa fi yeroo gubummaa ture hambisuu akka dandeessises ibsaniiru. ለማሰብ ከባድ ነው ያው ሁላችንም እንደምናውቀው ውጣ ወረዱ ብዙ ነው gara dubaa deebi'anii yaaduuf baay'ee ulfaataadha. Bu'aa bahiin ni jira. Beellamni ni baay'ata. Guyyaa beellama kee deemtes nama tajaajila si kennu hin argattu. Bu'aa bahiin ni jira ture. Amma garuu bakka tokkotti tajaajila argachuun kaffaltii asumatti kaffalla. Murtiin haqaas jira. Paarkiin qophaa'ee jira. Mana nyaataas asuma bakka tokkotti argachaa jirra. Haalli amma jiru durarraa kan wal dorgomuu miti. Haaluma kanaan itti hafuufuun jedha. ዘር የሚቻል አይመስለኝም እና በዚሁ ይቀጥል ነው። Tajaajilamtuun biraa addee Fireewoot Warquu gama isaaniitiin tajaajilli maamiltoota ammayyaan giddugalaa kanaan dhiyaachaa jiru caalaatti babal'achuu akka qabu eeraniiru. ከዚህ በፊት መጥቼ ተገልግያ ቃል አሲን ዱራ ዱፌን ተጃጅለማ ቱሬ ሲመናን isaanii fi keessummeessuun isaanii baay'ee nama gammachiisa. Akkuma jirutti ta'ee yeroo tokko tokko neetworkiin rakkisaadha. San malee hundumtuu gaariidha. Garuu dhimma neetworkii yoo sirreeffame gaarii ta'a jedhee yaada. ያው ሲስተም ጉዳይ ቢስተካከል እላለሁኝ። Qindeessaan giddugalaa tajaajila iddoo tokkoo Masoob magaalaa Bahar Dar obbo Maasrashaa Faantaa gama isaaniitiin bulchiinsi magaalichaa tajaajiloota 87 ol caalaa komiin uummata irratti baay'atu manneen hojii 13 jalatti gurmeessuun fedhii tajaajiltoota guutuuf hojjechuusaa ibsaniiru. Giddugalli kun erga hojii eegalee booda qubsummaa maamiltoota dabaluu fi hojimaata badaa hambisuu akka danda'e eeranii baatiiwwan darban keessaas maamiltoota 58 ol tajaajiluu isaa ibsaniiru. Qo'annoo yeroo yeroon gaggeeffamuun hojimaaticha teeknooloojiidhaan deeggaruu fi saffisiisuudhaan itti qufiinsa uummataa dhibbantaa 98 oliin gahuun akka danda'ame ibsaniiru. ባህር ዳር ከተማ አስተዳደር መሰብ አንድ ማዕከል አገልግሎት Tajaajila giddugala Masoob bulchiinsa magaalaa Bahar Dar baay'inni dhaabbilee tajaajila kennan gara dhaabbilee 13tti ni ga'a. Dhaabbilee kana jalatti tajaajilawwan adda addaa tarreeffaman 87 ni argamu. Tajaajilawwan kanneen keessaa gara 58tti dhiyaatu tajaajila kennineera. Tajaajilli kennamaa jiru baay'ee bu'aa qabeessaa fi gaarii ta'uusaa yaada fayyadamtoota irraa hubanneera. Parsentii yoo ilaalamu ammoo qulqullinni tajaajila kenninu naannoo 98.7% ta'uusaa fudhatamuu qaba. እየደረሰ ነው የሚገኘው በፐርሰንትም ሲወሰድ ከ98.7 አካባቢ ፐርሰንት ነው የምንሰጠው አገልግሎት ጥራቱ የአገልግሎት ጥራታችን በዚህ ልክ እንደሆነ ሊወሰድ ይገባል የሚል ሐሳብ ነው። Waggoota shanan dhufan keessatti lammiilee galii gadaanaa fi giddugaleessa qaban qorannoodhaan adda baasuun sagantaalee garaagaraan hammatamanii abbaa manaa akka ta'aniif hojjetamaa jiraachuu deetaan ministeera magaalotaa fi bu'uuraalee misoomaa Helan Dabbabaa turtii Amiikoo waliin taasisaniin himan. Gabaasa Ayyalaa Masfiniif Kumee Balaay haalattaan qindeessiteerti.
Sagantaan manneen jireenyaa waloo bara 1997 kan eegalame yoo ta'u yeroo sanatti hanqinni manneen jireenyaa mul'achaa ture baay'ee yaaddeessaa waan tureef lammiidhaaf furmaata rifachiisaa laachuuf yaadamee kan jalqabamedha. Sagantaan galmeeffamtoota baay'ee keessumeessi kun kaayyoon isaa inni guddaan hawaasa galii gadaanaa fi giddu galeessaa qaban fayyadamuu gochuu akka ta'e Deetaa Ministeera Magaalaa fi Bu'uuraalee Misoomaa Heelan Dabbaba ni dubbatu. Haa ta'u malee fedhiin manneen jireenyaa waloo yeroodhaa gara yerootti dabalaa dhufuusaa fi dandeettii faayinaansii dhiyeessitoota gadaanaa ta'uun isaa piroojekticha akka lafarraa harkifatuu fi deebii saffisaa laachuuf akka rakkise ibsaniiru. በፊት እሳቤው እንግዲህ የፋይናንስ አቅራቢው የኮመርሻል ባንክ ያድን ከውምሳ ኢሰ ጀልቀባ ከንቱሪ ኤስ ማለቃ ባንክ ደልደለ ኢትዮጵያ ተየት ኦጀተማ ከንቱሪ አኩመ ቤከሙ ባንኩን በየኬኛ ረቲ ረኮን ቁሰና ባየቱ ጅራ manni immoo wanta maallaqa hedduu gaafatudha. Kanaafuu madda maallaqa tokko irraa manni miliyoonaan lakkaa'aman ijaaruuf hojmaatni waan hin jirreef adeemsa kana gamaggamuun akkamitti fedhii lammiilee guutuu dandeenya jechuun keessattuu bara kana carraa lammiilee adeemsa irra jiran maali deebiin isaanii akkamitti hiikama isa jedhu irratti biyya keenya keessatti qaamolee murtee kennan bakka jiranitti kabajamtuu kantiibaa magaalaa Addis Ababaa fi koree kantiibaa bakka argamanitti mari'annee adeemsa isaa dabalatee mari'anneerra. ተነጋግረን መውጫ መንገዱንም ጭምር አስቀምጠናል ማለት ነው። ወልጊቱ ደቡን ዲኤስሲ ፊ ፌዲ መኔን ቆርማታ ተኤ ቱሩ ከንብሰን ዴታ ሚኒስትሪቻ ለሚሌ የሮ አዳዳት ቁሰተኒ መኔን ቀቀብኔፍ ዴቢ ከኑፍ ሆጅተማ ጅራቹ አዴሰኒሩ ኬሰቱ ለሚሌ ወጎተ ደርበን ኬሳ ገልሜፈመኒ ፊ ደንዴቲ ቁሰና ሳኒ ጉተተኒ ወጎተ ሄዱፍ አብዲዳን ኤገቻ ቱረን ዱርሰ ከኑዳን ሀላ ሐቁማን ፈየደሞ ጎቹፍ ጅጅረምኒ ጫሳ ታስፈማ ጅራ በትክክል ግን የቆጠቡ ወይንም በቀጣይም ስሪት ከን ቁሰተን ዮኪን የሮይታኑት አመቁሰና ኢሳንራ ኤገም ሀለ ገባ ወጅን ወልጊቱ ደንደውን ለሚሌ ቁሰተኒፍ አከፈዲፊ ኤየማ ኢሳኒቲን ኬሱሜሱ ከንደንደው ሚሶማ ሂርማና ዱንፋ ኢጃረሙ ኬሳ ገሞቱማ ኢራ ሀሊ ኢቲ አርገተን ቶኩኒ ዊጃ ከፈሉ ከንደንደው አፑማን ከፈሉ ከንደንደኝሙ filannoo kiran lammiilee kunneen dursa argachuu qabu jennee gaaffilee afur dhiyaatanii dura duuban deebi'uu qaba kan jedhuun waliigaltee irra kan ga'ameeti. Imaammanni manneen haaraa kan raggaa'e. አዲሱ የቤት ልማት ፖሊሲ የጸደቀውን waggoota shananii dhufan keessatti lammiilee galii gadaanaa fi giddu galeessaa qaban qorannoodhaan adda baasuun sagantaalee adda addaa keessatti hammatamanii abbaa manaa akka ta'aniif hojjetamaa akka jirus agarsiifameera. ኢትዮጵያ keessatti dhaabbileen mootummaa naannolee gara hojmaata dijitaalaatti seenuun qulqullinaa fi saffisa tajaajila mootummaa fooyyisuuf gahee olaanaa taphachaa jiraachuu ibsame. Shimallis Daanyee haalattaanuun qindeeffateera. ኢትዮጵያ keessatti tajaajila mootummaa fooyyessuuf sirna dijitaalaa lafa qabsiisuun barbaachisaadha. Ministeerri Innoveeshinii fi Teekinooloojii Dr. Ballataa Mollaa akka himanitti adeemsa hojii dijitaalaayzeeshiniin biyyattii keessatti bu'aawwan jajjabeessaa hedduun galmaa'uu isaanii ibsuun mootummaan sirna dijitaalaa fi diinagdee dijitaalaa bara 2030tti ijaaruuf mootummaa federaalaa fi dhaabbilee mootummaa garaagaraa hojii qindoominaan hojjechaa jiraachuu himan. Akkasumas daawwannaa irratti qaamonni hirmaatan akka himanitti sanadoota murteessoo jireenya namoota dhaloota hanga du'aatti tajaajilan gara sirna dijitaalaatti ceessuun hojii mootummaa saffisaa ammayyaa fi iftoomina qabu uumuuf murteessaadhas jedhan. Kanaafis dhaabbileen mootummaa federaalaa qofa osoo hin taane dhaabbileen mootummaa naannolees guutumatti hojmaata waraqaa irraa gara hojmaata dijitaalaatti ce'u akka qaban himuun ce'umsi dijitaalaa tajaajila mootummaa fooyyessuu baasii hojii hir'isuu fi mootummaa ammayyaa ijaaruuf gahee olaanaa qabas jedhaniiru. ሰነዶችን ዲጂታይዝ ማድረግ መሰረታዊ ነው። ዲጂታይዝ እናደርጋለን ስንል አይጠፉም። ሰነዶታ ዲጂታል ጎቹን ዋን ቡራቲ ዲጂታል ጎነ የውጀን በደን ወሉማ ገለት ሲርነ ወረቃ ኬሰት ሲርነ ተጃጅለ ሙልአተን ለሚሌፍ ከኑን ረኮወን የውጅራቴ ኒ ሀምቢሱ የረኮወን ከና ሀምቢሴ ሲርነ ዲጂታላ አመያቴ ኤፊ ኢፍቶሚና ቀቡ ከራወቼፍ ኑታ ከና የወጉኑ ሲርነ ዲጂታላ ኢራ ገረ ዲጂታላይዜሽኒት ተኡስሞ ገረ ጪዮምሰ ዲነግዴ ዲጂታላት ዴሙፍ ካንጎደሙ ቁልቁልኒ ብያ ሀለ ጋሪ ተኤን ከን ገርጋሩ ታ ትርጉም ባለው ሁኔታ የሚያግዝ ይሆናል። ሆጂ ዲጂታላይዜሽኒቲፍ ጀልቀበ ረጎኒ ወረቀታን ጅረን ገረ ዲጂታላት ጅጅረሙን ዲርቀመ ዋንቴፍ ሆጂ ከነሞ ሚኒስትሪ ኢኖቬሽኒፍ ቴክኖሎጂ ደገርሰኑ ጎደኒ ስካነር ሄዱኑ ላተኒ ኮምፒውተርኑ ላተኒ ሀለ ከናን ገረ ስካን ጎቹት
ragaa kana iskaan gochuudhaaf gara ragaa miliyoona 20 iskaan isinii goonadhanii piroojeektiidhaan qabanii kan inni hojjechiisaa turanii daawwannaan kun ministeerri waajjira innoveeshiniif teekinooloojii dhufanii hojiin kun maalirra jira jedhu immoo dabalataan hordofaa jiru jechuudha. Gara fuulduraatti hojiiwwan Itoophiyaa keessatti hojjetaman kamuu sirna dijitaalaa irratti hundaa'uun guddina diinagdee keenyaaf ni tumsa jechuun himan. Akkasumas saamicha biyya keessatti hidda gadi jabeeffate dhabamsiisuuf sirni dijitaalaaይዜሽን bu'uura jechuunis himan. ቀጣይ ሀገራዊ ስራዎችም ይህንን መሰረት አድርገው ይሰራሉ ማለት ነው። Ittaansun hojiilee biyya bu'uuruma kanaan kan hojjetamu ta'a jechuudha. Dhimmoonni lakkaa'umsa uummataa dabalatee hojiiwwan baay'ee isaanii yoo ilaalle bu'uuruma dijitaala kanaan hojjetama. Kanaafuu kun hundeeffama waan ta'eef hundeeffama kana gara sirna dijitaalaatti yoo hin galchine gara diinagdee dijitaalaa ce'uuf waan jedhu diiga waan ta'eef amma danda'ame dhaabbileen hamma humna isaanii gara sirna kanaatti akka galan nutis ni gargaara. Dhaabbileenis amma humni isaanii eeyyamu hojjechuu qabu. Kun immoo gara fuulduratti dijitaala 2030 yeroo raawwannutti gahee ijoo ni taphata. የሆነ ሚና ይጫወታል ማለት ነውና tajaajila hattummaarraa bilisa taasisa. Uummanni direct dhufee nu bira hiriira hedduu qabatee guyyaa guutuu oolee tajaajila argachuurraa mana isaa taa'ee tajaajila gaafatee tajaajilli isaa dhumee fi kottuu fudhadhu jedhamee ragaa isaa akka dhufee fudhatu godha jechuudha. Kanaaf ragaan kun dijitaalis ta'anii gara ragaa bu'uuraatti jijjiiramanii giddu galeessatti qabamuun jira. Ragaan kun ragaa qabatamaa, ragaa uummataaf fayyadu, ragaa attummaarraa qulqulluu ta'e, ragaa uummanni tajaajila saffisaa itti argatu. Waajjiroonni barbaadanis akka barbaadan ragaa nama barbaadanii jijjiirama qaba jijjiirama hin qabu, rakkoo qaba rakkoo hin qabu seedu ilaalamee ragaa argachuu akka danda'an tajaajila saffisaa ta'e, tajaajila amanamaa ta'e laachuudhaaf bu'uura jechaadha. digitization kun. Itiyoophiyaan guddina saffisaa gama misooman fiduuf teekinooloojiin deeggaruun yoo kan hojjetame ta'e biyya dorgomtuu taate arguuf dhaloonni kan ragaa bahaa jiranidha. Kanaaf immoo tajaajila uummataa gara dijitaalatti jijjiiruun bu'aa barbaachisuuf oolchuuf hojiiwwan hojjetaman tumsuun gahee hunda keenyaa ta'uu barbaachisas jechuun akeekaniiru. Odeeffannoolee maddeen alaarraa argaman ammoo waa'illi keenya Barakat Absiisaay haalattaanuun qindeeffateera. Daawwannee walitti deebinu. Moving on, a group of Nigerian citizens are fleeing South Africa amid the rising violence. Migrant communities in the country are fearing for their safety after the recent unrest. lammiileen Naayijeeriyaa 1,000 ol Afrikaa kibbaa gadhisanii bahuun isaanii himame. Jiraattota biyyattii lammummaa isaaniitiin adda ta'an Afrikaa kibbarraa akka bahan jechuun sochiin raawwatamaa jiru erga jalqabame guyyoonni baay'een darbaniiru. Sochiin kunis balaa baay'ee uumaa jira. Namoonni baay'een bakka jireenya isaaniirraa ari'amaniiru. Lubbuun namoota baay'ees darbeera. Lammiileen Naayijeeriyaa kumaatamaan lakkaawamanis torbee darbeerraa kaasee gara biyya isaaniitti baqachaa jiru. Qe'ee hojii fi qabeenya isaaniirraa adda ba'aniiru. Dabalataanis ministeerri dhimma alaa Naayijeeriyaa Ambaasaadder Shaalaa Inley akka himanitti midhaan baay'een isaaniirratti qaqqabaa turuu ibsaniiru. Haaluma kanaan namoonni 200 ol buufata xiyyaaraa intarnaashinaala Meeritaa Muhammaditti simannaan isaaniif taasifamee jira. Namoonni gara biyya isaaniitti deebi'aa jiranis mootummaan biyyattii akka isaan gargaaru gaafachaa jiraachuu Afrikaan News gabaasee jira. Now helping citizens who want to return home while pushing South African authorities to protect those who choose to stay back. Several African countries, including Ghana, Malawi and Mozambique, are organizing similar repatriation efforts for their citizens. President Donald Trump says an agreement has been reached between the United States and Iran and that on Friday, Iran will reopen the Strait of Hormuz for shipping and the U.S. will lift it. Pakistan's prime minister says the agreement signing will take place Friday in Switzerland. Pakistan has been mediating these discussions. Ameerikaa fi Iraan waliigaltee irra gahuun isaanii ibsame. Pireezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp waliigaltee waraana Iraan waliin ji'a 3 ol ture dhaabuu danda'u irratti gahuu isaanii beeksisan. Pireezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp waliigaltee waraana Iraan waliin ji'a 3 ol ture dhaabuu danda'u irratti gahuu isaanii beeksisan. Biyyoota lamaan mariisisaa kan turte Paakistaan ibsa karaa ministeera muummee isheetiin baasteen marii itti fufiinsaan taasifameen Ameerikaa fi Iraan gidduutti waliigaltee irra gahuu keenya yommuu ibsinu gammachuudhaan jedhaniiru. Dabalataanis sirni mallattoo waxabajjii 12 Switzerland irratti kan gaggeeffamu ta'uusaa ibsaniiru. Waliigaltee kanaan Iraan oomisha meeshaalee niwukileeraa kamiyyuu akka dhaabduu fi hidhachuu dhiisuufis kan waliigaltee yoo ta'u,
Ameerikaan gama isheetiin buufata doonii Iraan humni waraana galaanaa Ameerikaa cufatee ture akka bantu ajajaniiru. Akkasumas dooniiwwan kaffaltii malee ulaa galaanichaan akka deemuu danda'an beeksisaniiru. Late today, Israel had struck at Hezbollah targets close to Beirut because Hezbollah had struck into Israel. That had happened earlier in the day. All right, we're going to return now to our story out of Lebanon. Israel has just carried out strikes. Israa'el Beirut irratti haleellaa jabaa raawwatte. Israa'el Beirut keessatti qarqara magaalaa namoonni baay'inaan itti argaman Daahilaa jedhamutti haleellaa jabaa raawwatte. Waraanni Israa'el haleellaa kanaan haleellaa sirrummaa jechuun kan waaman yoo ta'u giddugala ajajaa Hizbollaa irratti xiyyeeffachuun akka raawwatame ibsaniiru. Waliigaltee Ameerikaa fi Iraan gidduutti taasifamee kaasuudhaan gama baay'een gaaffii kan kaasise haleellaan kun jiraattota magaalattii baay'ee irratti miidhaa guddaa uumee jira. Haala walqabateen pirezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp haleellaa xiqqoo fi bu'aa kan hin qabaanne jechuun dubbataniiru. Iraan ammoo haleellaan kun sarara diimaa kan darbee ta'uu caqasuun haleellaa kanaaf deebiin akka laatamu And Iran have proven to be moments of jeopardy here in Lebanon. In fact, on the 8th of April, when the first deal was signed, it was the deadliest day of the war so far. And speaking to people from Dahia, from the south, over the course of the day. Kabajamtoota hordoftoota keenya oduulee keenya har'aa osoo hin goolabin dura al tokkoon kafoota isaanii si yaadachiifna. Giddugalli tajaajila iddoo tokko masoob magaalaa Bahar Daar hojimaata si'ataa hojiirra oolchuun hojimaata badaa hambisuu isaa tajaajilamtoonni magaalattii beeksisan. Itoophiyaa keessatti dhaabbilee mootummaa naannolee gara hojimaata dijitaalaatti seenuun qulqullinaa fi saffisa tajaajila mootummaa fooyyessuuf gahee olaanaa taphachaa jiraachuun ibsame. Kanneen jedhan hangafoota oduu keenyaa turanii filattanii waan nu daawwattaniif galata guddaa qabdu. Qophiilee keenyaa afaan wajjin turtii gaarii.